akkamitti keessa barumsa fudhannee gara rabbii deebinaa isa jedhu dhukkubicha kana yoo ilaaltan hiyyeessa hin dhiifne sooressa hin dhiifne abbootii aangoo hin dhiifne warra jalees hin dhiifne hunduma wal qixxeesse meelaal addunyaa kana akka waan rabbiin guyyaa qiyaamaa dhaabe haati ilmaanirraa abbaan ilmoorraa abbaan manaa fi haati manaa walirraa baqachuutti jira haqiiquma bar osoo ilmoon kee qabame namni har'a gootaan ofiin jedhu hundi ni baqata osoo masjiida tokko keessa namni tokko qabameera jedhame namni tokko kara masjiida sanaan ba'u fitinaa rabbiin fide laal nuumiti warri kaleessa misaa'ila qabu warri xayyaara qabu warri waa meeqa qabu har'a eenyuman nu danda'a kan jedhaa turan limanil mulkul yawm lillahi alwahidil qahhar mootummaan aangoon kan eenyuti jedhee ka waan rabbiin jara gaafataa rooti limanil mulkul yawm lillahi alwahidil qahhar ka waan jedheeti meerre nawawiin jara meerre xayyaarri jara waa tokko deebisuu hin danda'u humna xinnoo rabbiin erge kanaan vaayirasii ijaan mul'anne kanaan addunyaan guutuu warri veetoo paawer jedhamu aangoo gurguddaa qabu har'a fuuldura dhaabbachuu dadhabe humni kan rabbii ta'u aangoon kan rabbii ta'u sirriitti nu agarsiise guyyaan qiyaamaa akkuma kana yawma yafirru almar'u min akhi wa ummihi wa abi guyyaa namni obboleessa isaarraa baqatu haadha isaarraa abbaa isaarraa baqatu haati manaaf abbaan manaa walirraa baqatanidha so barumsa akkasii nuu kennee wamti kun jechuudha tokkummaa rabbii nutti agarsiise dandeettii rabbii nutti agarsiise dadhabina makhluuqaa hanga fedhe yoo qaroome hanga fedhe yoo barate dadhabina makhluuqaa nutti agarsiise makhluuqni rabbinaa oli rabbii danda'u maana Allahu akbar ka warreef nu barsiisaa ruuti bar rabbi hundarra guddaadha hundarra danda'aadha hundaa wal jechuu akka warreef baraarruuti egaa kana fakkaata haala kamiin immoo dhukkuba kana ofirraa ittifna seerri islaamaa maal jedha hadisa musnad imam ahmad keessa jirutti haati keenya Aisha radiyallahu anha ergama rabbii gaafatte fasa'alatu an at-ta'un wa ta'unina ran ergama rabbii gaafatte jennani فأخبرها أنه عذاب يبعثه الله على من يشاء إرجم ربي عليه الصلاة والسلام مال جدًا يا عائشة تمني إني عذاب ربين أبا في الرت إرجود جدًا جرو مؤمنوتا في مربي الرحمة تقول عذابكنا مؤمنوتا في رحمة تقول جدًا نمني طاعون يوكي لكمني أككنا في بيسات تبو جنان أبسه والربي نرت مرتس ملنا نتوكو جتشو بري biyya isaa ke mana isaa keessa jedhan hadiisa musnad imam ahmad keessatti mana isaa keessa taa'e ajrii shahiidaatu saaf jira jedhan yeroo dhukkubni akka kanaabu wal keessa makachuun wal laaqachuun walitti sissiquun asluma shari'aarraa yuun deeggaramu hatta wal gahanii bakka tokkotti du'aa goonaanu hin barbaachisu dhukkubni akka kana maal jedhe amr ibn al-aas shaamiin gaafa deemu at-ta'uunu jedhe naarun ta'uunni kun ibiddaa jedhe قرآن إسا ممان جنان قرآن إسا ilma namaati jedhe yoo namni keessa bu'e ji qabatee namaan fuudhee kaa jechuudha yeroo taa'uuniin akka kanaa ka'u hanga ta'een tikfachuu qaawwa uumuu walitti siquu dhiisanii akka inni namarraa namatti utaalaa darbaa hin deemne karaa cufuudha jinu barbaachisa jaaniba imaanaatiin wanti gochuu qabnu yoo rabbiin murteesse malee nan qabu dhukkubni kun jedhanii amanuun dirqama sababuma kanatu fida utuu rabbiin murteessin jedhanii amanuun inni kun shirkiidha kufriidha yoo rabbiin murteesse immoo na qabaa itti amanuun dirqama inni kun bu'uura imaanaa kan rabbiin nuu kaa'eedha ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu la wa rabbiin isa barreesse malee isa hin tuquu beekee yoo mana isaa keessa taa'e haajaa dhimma dirqamaatiif malee mana gadi hin ba'amu olii gadi hin dedeemamu jechuudha ergaan isaadha inni sadaffaa kanarratti wanti kaasuudha qabnu sababa guutuudha qabna sababni guutamu kun tokko maa inni yoo jettan sababni guutamu tokko gara rabbiitti deebi'uudha sababni tokko immoo sababa maaddiyyi waan harkaan qaamaan argamu qabamu kana guutuudha barbaachisaa jechuudha sababni inni gara rabbii deebi'u kun maali yoo jettan rabbitu yeroo rakkoo faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara araarama rabbii keessa irra kadhadhaa rabbiin isiniif araaramaa jedha rakkoo kamuu isiniif furaa jechuudha rabbiin sodaan rakkoo hundaafuu furmaata rabbiif ajajamuun rakkoo hundaafuu furmaata
ومن يتق الله يجعل له مخرجا نما ربي صدات ربين ركو هندك يسا يفر ما تيساف قدا ويرزقه من حيث لا يحتسب بكني هي دينرا بكني تنتل ما من الراجي ركو كيسا إسا باس إسا رزق عجد كناف قم ربي ديبئون بديب اللسين الرا توبة استغفار يا ربنا أرارمي جتشون سبب توك قوتو ستوك سبب نبرامو سبب مادي نجنو wantoota asuma keessa deddeebi'ee rakkoo fiduu danda'u waan adda addaa balaa fiduu danda'u ofirraa eeguun akka shari'aa islaamaatti barbaachisaadha inumaayyuu yeroo garii dirqama ta'e argama haala kamiin barbaachisa yoo jettan ergamaa rabbiitu nu barsiisan alayhi salaatu wassalaam tokkoffaa wanti dhukkuba qabu waan dhukkuban qabnetti akka makanne karaa nuu baasariinu ergamaa rabbi alayhi salaatu wassalaam namni gaala dhukkubsataa qabu gaala isii dhukkuban qabneen wal makee geessee bishaan hin obaasiniin ajaja ergamaa rabbiiti alayhi salaatu wassalaam maaliif sababa guutuudhaaf dhukkuba kanatu baakteeriyaas haa ta'u vaayirasiis ta'u tokkorraa tokkotti utaaluu danda'a hadiisni laa adwaa jedhu dhukkubni hin darbu jedhu fedhii rabbiitiin mala hin darbuudha malee yoo rabbiin fedhe ni darbaadha inni kun tafsiira ulamoonni irratti walii galanidha dabalata hadiisa kana wallaallatee ergamaa rabbi alayhi salaatu wassalaam firra min almajduumi firaaraka min alasad jedhan akkuma leencarraa baqattutti nama qurciin qabe qurcii jechuun yeroo baay'ee waan akka fangasiina fakkaata dhukkubni isaa nama qurciin qaberraa akka leenca baqattutti baqadhu jedhan maaliif paarasaayitiin sun walirraa walitti jarmiin sun walirraa walitti darbee dhukkubni sun babal'ataa akka hin deemneedhaaf guyyaa tokko ummanni ergamaa rabbii bira dhufanii alayhi salaatu wassalaam isaaniif waadaa seenaa turan namni qurcii qabu tokko akkuma kana jaraa wajjin dhufe ergamaa rabbiitiinis mubaayaa seenuu dhufe hogga kana maal jedhan innaa qad baay'anaaka farji' nuti bakkumati jirtutti waadaa siif galleerra deebi'ii jedhan dhukkuba kana fiddanii hin babal'isinaa jechuudha sababa guuttachuun waan beektonni dhimma kana warri kana irratti specialize godhan nu gorsan guuttachuun waan islaamni nu ajaju malee waan islaamni faallessu miti qabxiin guddaan hubachuu qabnu tawakkullinii fi sababni gonkuma waliin faallessu fakkeenyaaf harka yoo wal akkana harka wal fuudhan dhukkubni kun abalurraa abalutti darba jechuun imaana dhabuudha warri jedhe dubbatu jira kun gonkuma sirrii miti aqiidaanii fi dhukkubni harka namaarraa harka namaatti darbaa waa wal argu miti kan aqiidaadhaan wal argu murtii rabbiitiin malee darba yoo jette inni kun silumayyuu shirkiidha sababaaf immoo walitti buunaaniyyi abalurraa abalutti darba jechuun aqiidaadhaan gonkumaa hariiroo hin qabu isa kana ammas jala muraa bara ummanni burjaaja'ina isa kanarratti jaluma muraa bara qaama namaatti buunaan vaayirasiin abalurraa abalutti ni darba ni darba aqiidaadhaan wal faallessaa hin faallessu waan wal faallessu hin qabu rakkoon kun ni babal'ata jedhee mootummaan biyyaas haa ta'u warri dhimma fayyaa irratti hojjetu haa ta'u wal hin makatinaa bakka ummanni baay'atu hin dhaqinaa walitti hin bubu'inaa gaafa jedhame of eeggachuun dirqama inumaayyuu har'a addunyaa biraarraa barachuu dadhabne malee chaayinaarraa barachuu dadhabne awurooppaarraa barachuu dadhabne biyyoota araboorraa barachuu dadhabne malee rakkoon kun baay'ee ulfaataatu as adeemaa jira rabbiin nu hanassaru biyyi miskiinni kun rakkoo kana maaliin fuuldura dhaabbata laata kan jedhu gaaffii guddaadha gaaffii waan akka kanaatiif immoo dursanii of eeggannoon barbaachisaadha khuduu hidrakum of eeggannaa keessan jabeeffadhaa jechuun ajaja rabbiiti waan kamirrattu gaafa lola deemtus of eeggachuun dirqama meeshaa kan kee qabatte haala kamiyyoon lole na baasa haala kamiyyoon qabsaa'ee na baasa jettee of eeggachuun dirqama qabsoo ulfaataa rabbiin fide akka kana ammoo waan rabbiin balaa rabbiin gaaraa fide kana iimaanaan ittiin qabsaa'uun akkuma jirutti ta'e taqwaadhaan du'aayiidhaan ittiin qabsaa'uun akkuma jirutti ta'e meeshaa maaddiyyiis ittiin qabsaa'uun barbaachisaa ta'e argama wantoota dhukkuba kana ittiin ofirraa deebisuu danda'an yookiin immoo akka inni hin babal'anne wantoota ittiin godhan hanga dandeenyeen bifa dandeenyeen guuttachuu qabna iimaanaan wal faallessa jennee hin yaadnu iimaanaan wal faallessa jedhanii yaaduun gonkuma sirrii miti fakkeenyaaf doktorri tokko gaafa ati hidhattee nama keessa makatte waluma siqtee fakkeenyaaf waan tarkaanfii tokko hin caalle ho'i namatti siqtee dhaabbatte afuura isaarraa vaayirasiin kun bahee akkasuutumaan dhufee
sirra qubachuu danda'a kallattii ta'een immoo si keessa seenee si keessatti oomishamuu danda'a jedha. Akka qorattoonni gariin jedhanitti guyyaa tokkotti 5,000 olii baay'ata vaayirasiin kunii jedhu. Yogga kana inni si keessatti 5,000 baay'ate kun si keessaa baay'ee nama biraattis darbaa deema. Haala kanaan addunyaa wal ga'a. Addunyaan kun balaa kana taa'ee simachuu hin qabu. Akka inni gad dhaabbatu akkuma ergamaan Rabbii jedhan alayhi salaatu wassalaam biyya dhukkubsaterraa biyya kaanitti deemuun barbaachisu hatta akka biyya keenyaatti gaafa dhukkubni kun Finfinneetti argamu osoo Finfinneetti dhaabate godinaaf godinatti tarkaanfachuu baate godinni sadarkaa kana burjaajee hin jeeqamu ture. Amma garuu uummanni wal keessa deemaa ture biyya dhukkubsaterraa biyya kaanitti uummanni deemaa ture. Eessatti akka dhukkuba kana qabu eessatti akka hin qabne hin beekamu. Kanaafuu godinaaleen hundi aanoleen hundi of eeggachuu isa barbaachisa jechuudha. Akkuma mootummaa isa labsii baasaa jiru uummanni ogeeyyonni kanaas waliin makatinaa wal ga'iin geggeessinaa wal keessa hin taa'inaa jedhaa jiran nutillee eeggachuun waan imaanaa wal faallessuu miti jechuudha. Sababa guutiinii fi tawakkulli faallaa hin qabu. Seera qaa'idaa islaamaa keessatti waan tokko hojjetaati Rabbi irratti hirkatta malee hojii dhiiftee dadhabdee teessee hirkachuun hin ta'u. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. مؤمن نجمان شالا دسي الرجال لتما ربي برت مؤمن ضعيف الرجل إني ضعيف نكون سكم وحجتشود ما ديسيتي جتا توكل همته ولا تعجز إن دبني جلن وان تك حجتشو وان بوك بيسرا وان فريق بحجتشو ران دبن utu tajjattuutu titaabduutu tofeeggattu yoo ka'e mowaasitu ke rakkoo wayoosi kunname maali kanatti jechuu qabdu jennaan وإن أصابك شيء فلا تقل له إني فعلت كذا لكان كذا وصون كرو جد كذا تاتوري جت غابيت سينين غابي فيجن دوبا إلى متين أمنيكين غابي سنة براؤتو هنجهن حر درسيتي هنجدن دامين وفيجت كاتيتي غافا غابي تشلو فتيم يو إني دي دفه رب ما مرتسه أن هنجن دند إياليرا مرتي ربي تينو فيجت أبسطا جتشودا من دار غتا غافا كان من دا شهيدا يارغتا جتشودا كنافو Dhaamsi ani akka obbolummaatti akka lammii biyya tokkotti ummata keenya nama hordofu hundaafuu dhaamu yeroo kanatti manaa bahuudhas hin baay'isina. Yoo dirqaman taane manaa baatanii waliin mammakatina. Yoo haajaa muddaa wahii hin jiraanne wal keessa hin deddeemina. Yeroo akka kana kottaa wal geenye du'aa kadhannaa jedhanii dirree wahii irratti bahuunis illee hin barbaachisu. Haafidh ibn Hajar fuuldura isaarratti wanta akkanaa tokko naannoo hijiraarra 700 wayii keessa dhukkubni xaa'uunii biyya Misraatti uumamee ture akka inni dubbate irratti. Dhukkubni xaa'uunii kun Misra keessatti yeroo uumamu maal jedhaa jalqaba guyyaatti nama 40 hin geenyetu du'aa ture jedhe. Uummanni guyyaa tokko ulamoonni gurguddaan fuqoonni beektoleeni waliin gayinaa waliin makatinaa jedhaa turanii jedhe. Darasootumti adda addaa ka'anii kottaa guyyaa 3 soomnee wal geenye du'aa kadhannee dhukkuba kana walirraa balleessinaa jedhan. Yeroo baay'ee akkuma argaa jirru kan uummata kana hogganu ulamoota warra fahamii gahaa qabu hubannoo gahaa qabu osoo hin taane darasootuma baay'inaan darasootuma akka keenyaatti kan nama hogganu. Inni kun dogongora guddaadha. Uummanni jaraan bulee guyyaa 3 soomanii dirree guddaa tokkotti ba'anii wal ga'anii du'aa kadhatanii aamiin jedhanii galan. Seera xaa'uuniit keessatti immoo walitti waamamanii walitti qabamanii du'aayin hin jiru mana taa'uudha filatamaan. Ogga kana jedhe Ibn Hajar guyyaa du'aa sanaatii kaasee guyyaatti nama 1,000 oltu du'aa ture Misra keessatti jedhe. Guyyaa du'aa sanaa walitti qabamanii kaasee guyyaatti nama 1,000 oltu du'aa ture. Du'aa kadhachuun barbaachisaadha. Gama Rabbii deebi'uun barbaachisaadha. Rabbiin kadhachuun barbaachisaadha. Garuu sirni xaa'uunii wal ga'amee haala kanaan labsamee hin kadhatamu jechuudha. Maaliifi balaa kanaaf nama saaxiluu bal'ata waan ta'eef. Akka ijootti wanti nuti hubachuu qabnu dhukkubni kun baay'ee ulfaataadha. Addunyaa warra qabeenya gurguddaa qabu iyyuu raaseera. Warra sirna fayyaa sirriitti qindeessee gaaraa kaasee hanga dakaatti ijaare raasee jira. Warra dinagdeen jara sirriitti qindaa'aa iyyuu raasee jira. Warra waan hundaan of ijaare iyyuu raasee jira. Biyya miskiina akka keenyaa immoo yoo dhufe haga ulfaataa tilmaamuun baay'ee nama rakkisa. Utuunni balaan gaaraa gadi nutti roobin barumsa fuulleetti fudhanne as-sa'iidu man wu'ida bighayri wash-shaqiyyu man wu'ida binafsihi. Hongaa salphataa namaa jechuun nama balaa isarra dhufe malee hin gorfamne.
nama milkaa jechuun immoo balaa fuula jiru laaleetii achumaan gorfama. Ibiddi kun narra hin buune jedhee taa'ee hin eegu. Hamma giimiin citee dhufee isarra bu'utti hin eegu. Maal godha? Sababa barbaachisu hojjeta. Waan isarraa eegamu hunda hojjeta jechuudha. Nuti giimiin gama sana Xaaliyaaniitti, Chaayinaatti, Awurooppaatti qabate asin dhufne jenne hanganni balalee dhufee qaanqeen isaa giimiin isaa nurra buuttu eegineera. Dhufeera amma qaanqeen isaa bubu'eera biyya keessa. Giimiin tokko tokkoon keenya irra hin buune malee. Kanaaf of eeggannu obboleeyyan. Muslimnis warri musliman taanes of eeggachuun barbaachisaadha. Khuraafaa tokkoon kaasuu barbaada asirratti. Yeroo garii namni gariin nama gurraacha hin qabu dhukkubni kun fa'i kan inni jedhu nagaa. Wallahi kun gowwummaadha. Awurooppaan akkuma kana qalladaa turan. Dhukkubni kun biyya keenya galuu qilleensa Awurooppaatiin waliin ta'uu fa'i jedhanii qalladaa turan. Har'a argine waan jarri keessa jiru. Namoonni gariin muslima hin qabu jedhu. Gariin kiristaana hin qabu jedhu. Fayyaa tura mee ilaala. Xaaliyaaniinis wiirtuun kiristaanaa Xaaliyaaniidha. Biyya Roomaa jedhamu bara dheeraadhaaf jechuudha. Lafti balaan guddaan itti ulfaatee jiru Xaaliyaaniidha mee ilaala. Musliman qabu warri jettan haramayniidha kan cufamee jiru. Mana Rabbii inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladhi bi Bakkata mubaarakan wa hudan lil aalamiin. Mana kabajamaa Rabbiin